Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Arraas deebinee dhufneeti jira. Arrammoo Dire Dhawaa Laga Harree. Eessa hoo bakki tun? Laga Harree ooyiroota ganda Gabaree jedhama. Laga Harree ooyiroota ganda Gabaree jechuudhaan kan beekamu. Ichi jirra gaarraan tana. Mee nu faana turaa isiniin jenna. Midhaan Salaamata hin daganne. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Irra deebinee amma jechuudha. Haayee, hunoo daawwadha, akkuma kana akkuma argitan kanatti. Maashaallah raajaa. Iida guyyaa Timiraa fi burtukaanaa fi hambaa fi mandariinaa fi wanni hin jirre hin jirtu gaa. Nu bira bashbash Oromiyaa jechuu. Oromiyummaan hundinuu walumaa gala Oromiyuma goona moo akkam? Dirdhaa moo goona? Haayee, dirdhaa. Kanoo akkana. Dirree, dirree, dirree jee gurbaan hoyi. Aboo dudumaan dirree sanii bara. Oo, ta gurbaa dhiisu nurra. Haayee, akkasuma. Nurra laalina. Amma isin yaa'u jira. Faaffaatee. Eh? Faaffaatee jaamtu yaa'u jirra. Faafaatee. Hordoftoonni chaanaala kanaaf Nu haaree faana turaa gaa. Subscribe, share godhuu hin dagatina. Akkana. Bakka faaffaatee itti aanu sanis isin garsiifnaa, daqiiqaa 2 nuuf obsaa isinin jecha. Wallahi. Nagayaa fi Godha waan godhan sanillee nu faana turaa, subscribe, like, share, comment illee godhaa, yaada keessan kan nadhaa waan feetan. Waan addaa takka isin garsiisu yaana. Haa. Nagayaa fi rahmani Rabbii bakka jirutti isin irratti haa dhangala'u isinin jecha. Akkana kuno. Maashaallah. Subscribe itti nuuf jabaadhaa. Nu hordofa. Du'aayis waliif godhaa. Daqiiqaa 2 nuuf obsaa. Inshaallah. Akka iddoo paarkii gosa gosaa isin barbaanne isiniif nutti nu jajjabeessaa isiniin jenna. Amma bishaan kuni Iddoo seenaa, iddoo babbareedduu. bishaan kara faafaatee irraa dhufa. Bakka meeqa keessa qaxxaamuree dhufa. Akkana. Har'a waan roobni reefu roobee fi Akkana. fi dura roobaan roobee turemi. Saniifi galaanni dhufee booriise malee bishaan zamzam fakkaata, zamzam. Akkana. Saniifuu magaalaan Dirree kun gabaree isaaniitis akkana mootummaan tolchee fi mootummaa isaaniillee Rabbi Akkuma haa bulchu. fakkeenya bar laal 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 bar Rabbiin. Laalmee midhaan isaanii laal. Baatii 3 Paappayaa. saditti taha. Maashaallah. Bakka. Fakkeenya bar amma akka gaa Harar jimaadhaan beekamtutti Akkas kunoo. asiin kuduraa fi wanniidhaan beekamtu muduraa. Harar jechuun bar biyya qabeenyaan guddattee, biyya jimaan beekamte. Asiin immoo biyya kuduraa fi muduraa bakka wal keessa dalagatan jechuudha. Wallahi. Harar jimaa as fiddi, kuduraan asitti dhaqa jechuudha bakka. Maashaallah. Wal keessa jechuudha. Akkana gaariidha bara. Amma asoo gubbaadhaas waan Chaayinaan hojjette takkaan si garsiisa. Kottu, dirreetti nu baase dura. Kunoo laa. Amma akkuma argitan kana laa. Hundi isaatu hamba. Dhuftanii nyaachuu dandeessan. Warri nyaachuu feetanillee maallaqa hin kafaltan. Akkana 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 jette boo dubbiin. Boo, dubbiin numa tolti boo. Laala, daawwadha, wallaahi. Hedduu waan namatti tolaati. Akkami galaannisa? Osoo galaanni har'a silaa bakka rooba wayyaa roobeen isaa olii tana. Maagada itti meesani? Wala akkuma argitan kana. Kana fakkaatti gadiridhaan. Baadiyyaan isiilleen kana fakkaatti. Baadiyyaa isiiti miti. Baadiyyaa isii kiiloomeetira meeqa irraa deemta? Amma kun laggeenii fi ooyiroota silaa ganda. La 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 la, maal isa? Qalamee feetus, Qalamee. jaldeessa feetus, waa meeqaa jira. Waa hunda gaa kunoo ilaaluu dandeessan irra. Gaarri kuni gaara Laga Dool jedhama. Duul. Dool. Maashaallah. As jidduun as jalaan naannawa jechuudha. Makiina. Makiinaan gisee baadiyyaa irraa amna magaalaa dhufu. As jidduun naannawa kun laggeen isaaniitis kana fakkaata. Daddaawwachuu dandeessan. Galaana jechuun. Galaana jechuun bakka silaa galaanni asumaan kanaan Jabuutii si geessa. Qaxxeetume. Qaxxitaa. Maashaallah. Silaa saafaa farra kaayyatanii yaa'uudha obbo. Allahu akbar, dooni seete osaafa. Dooni seete. Haala adamu caalarra. Kunoo maangoon isaaniitis kana fakkaata. Malan duraaniin jee koottaatii nyaadhaadhaa, nuuliin kaffalinaadhaa, nuu isin irraa kaffala. Ha? Hoo, timiri lafaa kee dilana dheera taate. Aboolaa lafaa xireera bara. Maashaallah. Guddaan gana hafee kottu. Kanatti ana. Gana. Haa. Gaaruma keessa gaa bishaan yaa'anii. Kunis amma maagadaa guutamee maagada irraan gabba laqee jechuudha. Hara lagaatti. Inshaallah. Lafti sun hundi waan akka bishaanii taateef Haa. bishaan qabachuu hin dandeessu. Numa yaabtu ofirra. Dhagaa keessa hundaa yaalaan bishaan laa. Kunoo akkuma argitan kanatti haa. Ati warra magaalaatti gaa'ee warra Harar dhagaa keessa deemuun beekani. Maaloo. Eeggadhu. Sirruma beena nuti. Akkasii. Mee keenya sana illee turtii guyyaa 3 booda isin daawwachiifna. Inshaallah inshaallah. Qophiin kalee tolchii miti. Tana boo. Kunoo la. La. Warreen qabbanti qaama keessa seentees bishaan faafaatee jedhamu dhuftanii qarshii takkan kafaltan dhuftanii magaalaa Dirree Dhawaa laga Harree keessaa ganda Gabaree Kunoo la laga Harree. dhuftanii Harreen kunoota. Harreen asiitis waa takka hin daleedu maanguma kana guurti malee takka bishaan namayyuu boomba qabaami takka laga guuruu wanta saniifuu akka dhuftanii dhiqattanii isin hin ja'a. Akkaan. Timiraas kun oga agarsiisi boo warra dhedheeraa laal lafa keessaa ka'ee. Oo warra lafaa ka'ee kun oola. Kunoo. Itti koraniititi. Chirra Itti giraafanii. Itti gireefanii. Nyaatanillee guuranii. Gurguran. Duraan kuboo. Kuboo qabla lafa. Wanti inni sodaadhaa egaa kottu. Kunoo itti qaba waan Chaayinaan siin jee waan Chaayinaan hojjete bira konnee bara. Maal? Laala kaa Chaayinaan akkanatti hambaa kanaa si dhorkaa silaachitti ci baate aduu sitti ifa. Maal silaa kunoo kanuma? Dirkaa guddoo kana. Dirkaa hawaasaaf hawaasa silaa gaararra galee bishaaniif rakkatee kantiibaan Chaayinaa asitti fidee dalagee. Maasha Allah. Kunootu aduu jira gaa. Aduu jira. Yeroo kan mul'atu natti fakkaatu. Hin mul'atu. Gidaa bira dheenee si mul'atu isin garsiisa. Isin irraa. Amma laga doosee jirra. Baadiyyaan Dirree Dhawaa kun asuma keessaan dhufa warri harka qaqalleeyyii rabbiin itti haa kennu isaan sanillee. Haayee. Asuma keessaan dhufanii bittaa gurgurtaa gaggeeffatanii kaa. Akkasi galan. Kun egaa caayaan isaaniitis tanuma fakkaatti soomana fa'aa jala rafuun hedduu namaa mijaawa. Maasha Allah. Kana fakkaatti yaa obboleessa. Nagaan geesse rabbi nagaan nu adeemsisu. Inshaallah. Alhamdulillah. Gaafa duraan Xaaliyaan irra galetti geessu waan agarra. Kun oola. Egaa bakka Xaaliyaan duraan irra gale. Haay. Wallaahi. Xaaliyaan irra gale. Bakka Xaaliyaan bishaan harreetu dura itti erkeemi Xaaliyaan irra galee. Harreetu tuni odoo dhiiduu harkite. Harreen tunsa quufteetuma dhufti. Eessaa bishaan dhuguu jirti jaaniiti. Uummanummaan keenya kun harruma tana jala kaa'an. Jidduu tana bakka isin irraa dhugdu san argan bishaan numa madda. Isaan harreema eessaa dhufti jaanii jala kaa'anii tokko hay hay aboo harkee kootti jeetuma ichumarraa laga harree Moggaasanii. Moggaasanii. Akka taarikhni illee jirutti. Akkasii. Kunoo egaa gabareen keenya gisee ooyiruu eeggattee akkanatti as keessa galtee. Shamarreenis kana fakkaata. Ooyiruun asii hattuullee waan qabdu hattuun jaldeessumaa fi kana. Kanumarraa tuman. Kanumarraa tuman jechuudha.